ilmi namaa jireenya bara dheeraa dachee kanarra erga jiraatu eegalee kaasee uumama biroo madaqsuun waliin jiraachaa ture. Waan baay'eef dhimma itti ba'uuf jecha kan ilmi namaa madaqse keessaa fardi tokko. Haaluma kanaan ilmi namaa waggoota 5,000 duraa jalqabee farda madaqsuun itti fayyadamaa turuu seenan ni hima. Biyya qaroominaan beekaman giddugaleessa bahaatti sabni Hitaatis jedhamu dhaloota Kiristoos dura waggoota 400 dursee farda madaqsuu fi leenjisuun akka itti gargaaramaa turan galmee seenaa addunyaatu dubbata. Biyyoonni akka Asoor, Chaayinaa, Arabootaa, Giriikotaa fi Roomaas farda leenjisanii ittiin gulufuu cinaatti lolaaf itti fayyadamaa turan. Afrikaattis keessattuu Oromiyaatti uummanni Oromoo bara hedduuf diina roorroof isatti ka'u ofirraa faccisaa kan ture fardaan loleetu. Oromoo biratti fardi fira ilma namaati jedhamee amanama. Ilmi dhalate yeroo umuriin waggaa 8 guutu gugsii fardaa fi xiyya darbachuutu barsiifama. Kanaaf fakkaata kan Oromoon kormaa fi farda abbaatu leenjifata yookaan ilma abbaatu guddifata kan jedhee mammaakuuf. Kanuma bu'uura godhachuun sagantaa hundee Oromummaa keenya har'aa keessatti mata duree farda uummata Oromoo biratti kabaja akkamii qaba jedhu kana jalatti hariiroo cimaa Oromoon beeladoota manaa keessaa farda waliin qabuu fi kabajaa fi jaalala fardaaf qabaatan akkasumas Oromoon jiruu fi jireenya isaa keessatti taphoota aadaa fardaan wal qabatee taphatu, lola fardaan loluu fi yeroo cidhaas faayee ittiin jileeffatu keessaa muraasa waan isiniif dhiyeessinu qabnaa nu waliin tura. Fardi seenaa fi aadaa Oromoo keessatti bakka addaa qaba. Hariiroon fardaa fi Oromoo gidduu jirus baay'ee adda. Oromoon durii kaasee yeroo waraanaa fi gaddaa fi gammachuu fardatti dhimma baha. Akkuma seenattuu gaanfa Afrikaa kanatti Itoophiyaan iyyuu dabalatee fardatti dursee dhimma bahuu kan eegale Oromoo ta'uu galmeen qorattoota antiroopooloojii hedduutu agarsiisa. Fakkeenyaaf sosochiin Oromoo jaarraa 16ffaa fi waraanni Adawaa otoo fardi Oromoo hin jiru ta'e hin milkaa'u ture jechuun qorattoonni seenaa baay'een katabaniiru. Hariiroo Oromoon farda waliin qabu durii kaasee hanga har'aatti ittuma fufee jira. Oromoon abbaa fardaa waan ta'eef farda hin jaalata. Uummanni Oromoo waan sadii farda jaalata. Tokkoffaa fardi amanamaadha. Abbaa fardaa yoo kufe gateen qajeelu. Lammaffaa fardi caffee oola. Caffeen ammoo bakka magariisaa fi qabbanaa, bakka marii hayyuu fi waayuuti. Sadaffaa fardi ayyaana qaba. Fardi haadha isaatti hin gaanu yookaan hin korusi. Kun farda beeladoota hundarraa adda taasisa. Gama biraatiin ammoo Oromoon farda bifa isaarratti hundaa'uudhaan maqaa moggaasa. Farda adii shoolee, farda gurraacha shaanqoo, farda diimaa daamaa, farda daalacha daalee, farda magaala bulloo yookiin odolcha jedhee moggaasa. Abbaa fardaas abbaa daalee, abbaa shaanqoo, abbaa bulloo, abbaa daamaa, abbaa magaal, abbaa odolee fi kan kana fakkaatan jedhamee faarfama. Abbaa fardaa farda in soora, in kunuunsa, in tikfata, in mararfata, ittiin dhaadata, in abdata, gombisa deemee ittiin lola. Fardi tokko tokko dhiira 1000 caala. Humni konkolaataa iyyuu humna fardaan hin madaalamu jedhamee himama. Oromoo biratti fardi gumaa qaba. Fardi eboo fi gaachanni Oromoo biratti kabajaa fi jaalala guddaa qaban. Fardi Oromoo biratti mallattoo gootummaati. Abbaa fardaa akkuma ijoollee isaatti farda jaalata. Aadaa fi seenaa Oromoo keessatti Oromoon farda ilmoo isaarraa gargar baasee ilaalu. Oromoon fardaan dabaala, ittiin foggala, ittiin duula, akkasumas ittiin geerara. Dhugaa kana ibsuuf weellisaan wareegamaan of biraa dhabne qaaliin keenya ilmi Oromoo Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa gaafa gaarren Adawaa gaafa maqalee sanii nuu miti farda keenya ni beeku bareechanii jedhee waa'ee gootummaa Oromoo fi farda Oromoo sirbee addunyaatti hime. Hariiroon fardaa fi uummata Oromoo jiruuf jireenya hawaasichaa keessatti qabu cimaadha. Dhugaa kana kan ibsus mammaaksaa fi hibboo Oromoon fardaan wal qabatee fayyadamaa ture fa'i. Fakkeenyaaf galle jette lafoon farda jala galtee akkeessaa fardaa harreen lafa dhiitti. Bakka fardi hin jirretti harreetu garmaama. Kan akka fardaa nyaatu gaafa akka namaatti nyaate du'aa fi hibboo akka dheeraa qalbii gabaabaa farda kanneen jedha fa'a. Fokkoriin Oromoos fardi aadaa fi seenaa Oromoo keessatti iddoo guddaa qabaachuudha. Fardi Oromoo biratti ulfina addaa qaba. Oromoon ilmoo fardaa garbuu nyaachisee mana itti ijaaree guddisuun waggaa 4 booda lugamaa fi gilaasii irra godhee mi'a isaa guutee yaabbata.
Aadaa Oromoo keessatti fardi yeroo fuudhaa fi heerumaa, yeroo duulaa, yeroo gaddaa fi gammachuu dhimma jabduu baasa. Oromoon gaachanaa fi eeboo qabatee farda yaabbatee duula. Kabaja fardi aadaa fi seenaa Oromoo keessatti qabu dhaloota itti aanutti aadaa fi duudhaan kun akka darbuuf Oromoon hundi gahee irraa eegamuu baachuu qaba. Oromoon fardaan lolee diina isaa ofirraa dachaasaa ture. Durii kaasee abbootiin keenya eeboo fi gaachana qabatanii fardaan lolanii diina Oromoo fi Oromiyaa haleelanii achi fageessuun injifannoo boonsaa galmeessisaa turan. Bareedinni fardaa kan konkolaataa waan caaluuf harrayyuu Oromoon warri abbaa fardaa warri aadaa hordofan fardaaf fuudhaa fi heerumaa jiru. Aadaa fi duudhaa bareedan kun dhaloota itti aanutti akka darbuuf hojii guddaatu dhaloota har'aa irraa eegama. Oromoo farda isaa garbuu sooraa, nafa isaanii dhiqaa, bakka inni bulu ni qulqulleessa. Luugama yookiin calcala gilaasii fi mi'a isaa hundaa guutee fi farda isaa yaabbatee ittiin garmaamuun yookaan gulufsiisuun ittiin bashannana. Fardi eegumsii fi kunuunsi barbaachisuuf taasifame kun yeroo bakkee ba'u gammadee garmaama. Karaa biraatiin akka aadaa Oromootti yeroo jila adda addaatti dargaggoonni gombisa fardaa deemanii taphachuuf faradoo isaanii waqtii gannaarraa eegalee haalaan sooruun qopheessu. Gaafa guyyaa jila sanaa ganama abbootiin fardeenii farda fe'atanii erga iddoo jilaatti wal gahanii booda dirree yookaan hurufa diriiraa irratti bahuun gombisa taphatu. Gombisni yookiin kaachisni fardaa bifa waldorgommiis kan qabu yoo ta'u, yoo xiqqaate fardeen lama kan ari'uu fi kan baqatu jidduutti taphatama. Fardi collee wayita baqatu kan fiigee jalaa bahuu, wayita ari'u ammoo kan fiigee dhaqqabu ni injifata. Kanneen gombisa fardaa taphatan wayita wal ari'anii wal dhaqqaban ulee qalloo soqamee tolfame yookaan silliqqee walitti darbatu. Kan baqatu ol ka'ee ofirraa qolata. Gombisni fardaa guyyaa ayyaanota akka qeellee fi masqalaa fa'aa sirriitti taphatama. Akka seenan himutti Oromoon fardaan gulufee roorroo daangaa isaatti dhufu ittiin ofirraa ittisaa waan tureefi gugsii fardaa kunis aadaa mallattoo gootummaa Oromoo fi akka tapha jaallatamaa ta'etti ilaalama. Haaluma kanaan fardi gugsii yookaan gulufiif qophaa'e mi'a faaya qabuun miidhagfamee dorgommiif qophaa'a. Gugsii fardaa akkaataa fi adeemsa ittiin taphatamuu qaba. Dirree taphaa irratti wantoonni taasifamanis hedduudha. Kanarraa kan ka'e waraansa dirree irratti mo'amuu yookiin waraanamuu irraa of kaluuf miliqqeen taasifamu kan ajaa'ibaati. Fardi gugsiif qophaa'e tokko mi'a faaya hedduutiin miidhagfama. Mi'a kana keessaas kooraan bakka guddaa qaba. Kooraa keessatti kan hammatamanis dursaa, hirkoo, faanaa, garjalee, udeellaa luuxuu, qomoo luuxuu, raroo yookiin gusgaasii kooraa jala yookiin akka farda hin quuqneef kan oolafa. Dabalataanis gilaashii guddaa fi xiqqaa, ashan kitaaba yookiin maxaabirii, fuuloo, qomoo, udeellaa, gunfura kan mataa irra kaawwaman fa'a. Bifuma wal fakkaatuun luugama yookiin sibiilaa fi wadaroo funyoo kan of keessatti qabatu afaan keessan baafamee harka nama yaabbatu sanaatiin qabatama. Abbaa fardaas yeroo farda isaa yaabbatu waan qabatu alangee yookiin garaftuu, gaachana yookiin gaallee yookaan wantee ulee gabaabaa yookiin silliqqee fi yeroo barbaachisu luffisa uffata. Luffisa gogaa qeerransaa, leencaa yookaan uffata adda addaa irraa tolfamee gateettii irraa gara qoma duraa fi duubatti gadi rarra'ee kan uffatamu. Gugsii fardaa akkaataa fi adeemsa ittiin taphatamu ni qaba. Gugsii keessatti guyyaa ayyaanni yookiin jilli wayii jiru namoonni gartuu lamatti hiramanii yookaan naannoo adda addaa irraa dhufanii akka walitti aananiin tumsa ijaarratanii gamaa gamana dhaabbatu. Waaqa isaanii kadhatanii nu hoffalchi, collee keenya hoffalchi, humna kee kenniif jedhanii waaqaaf galata galchanii gara gugsiitti bobba'u. Ittuma fufuun gugsiin seera mataasaa waan qabu seera sana eeggatanii gulfu. Namni tokko namuma tokko ari'ee waraana. Yeroo sana egaa inni dhaabbatee ilaalu hundi hoo jedhee gammadaa haamilee isaaniif qabu calanqisiisa. Warreen abbaa fardaa achi dhaabbatanii dabaree isaanii eeggatu. Ummanni ilaaluuf ba'e immoo cinaa lamaan dirree fardi irra gulufu sanarra dhaabbatanii ilaalu. Akka aadaa Oromootti tapha gugsii fardaa kana keessatti waraansa waraananiif beenyaa yookaan gumaan kaffalamu hin jiru. Wayita aadaan Oromoo gugsii fardaa kun raawwatu kana dirree taphaa irratti ta'iiwwan taasifaman hedduudha. Yeroo gulufuu jalqaban fardeen lamaan jidduu fageenyi murtaa'an jiraachuu qaba. Egaa fageenya sana inni dheessu dabalaa deemuu yaala. Inni ari'u ammoo
dhiphisaa deemee fageenya waraanuuf isatti tolu mijeeffataa jechuudha. Kun egaa dirree walakkeessa yookiin goonyii gara dhumaatti ta'aa jechuudha. Yeroo dheessitu farda kee tuqachaa namicha si ari'aa jiru ofirratti garagaltee ilaallataa deemta. Dirree walakkaa erga dabartee booda waraanicha jalaa ba'uuf of eeggatama. Kana booda walakkaa dirree sana cinaa erga darbame booda sirritti of eeggatama. Namichi waraanuuf qophaa'es yeroo sana sirritti itti agaammata. Inni ari'u sun qaqqabuu baatus silliqqee sana namichatti xiyyeeffatee darbachuu qaba. Yoo waraane yookaan waraanus yoo dadhabe hiree isaati jechuudha. Inni dheessus silliqqee itti darbatame sana qolachuu yaaluu qaba. Tooftaa barate hunda fayyadamee silliqqee itti darbatame jalaa ba'uu qaba. Yoo gaachana yookaan gaallee yookiin wantee harkaa qabaate of duuba garagalee eeggachuun qolata yookaan ammoo ulee gabaabaa harkaa qabu sanaan akkuma itti toletti karaa mirgaa yookiin karaa bitaatiin ofirra duuba garagalee qolata. Inni guddaan dandeettii gugsii fardaa keessatti isa uleen qolatantuu irra qabxii fi ajaa'ibsiifannaa guddaa qaba. Fardi yaabbatanis hundarraa murteessadha. Gugsii fardaa keessatti akka hin waraanamneef tooftaan miliqqee barbaachisaadha. Namni tapha fardaa gaggeessu tokko waraansa of irraa ittisuu keessatti yoo qolachuu hin dandeenye jalaa miliquunis tooftaa gaariidha. Kunis kan raawwatamu yoo karaa mirgaa namatti dhufe karaa cinaacha fardaa isa bitaatti jalaa miliqu. Yoo karaa bitaa namatti dhufe ammoo karaa cinaacha fardaa isa mirgaatti miliquun jalaa bahuutu danda'ama. Tapha gugsii fardaa keessatti inni ari'u bira gahee waraanuu isaa yoo mirkaneeffate dhiisee silliqqee sana gara fuula isaanii duratti yookaan of cinaatti darbatee lafa waraanuu danda'a. Kana jechuun namicha dheessu sana booji'eera jechuudha. Kunis gama tokkoon mammaaksa Oromoo fardi hin geessa malee hin waraanu isa jedhullee ni agarsiisa. Namichi dheessus yeroof waraansa jalaa bahuu isaa haa gammadu malee fardi isaa mo'atamee farda namichaatiin caalamuun isa aarsuu hin oolu. Yeroo biraa farda kana caalu bitatee haaloo bahuuf xiiqeffata. Kanaafuu gugsii fardaa akaakuu tapha aadaa Oromoo keessaa isa tokkoo fi isa guddaa ta'uu isaati. Fardi gugsiif qophaa'e tokko mi'a babbareedootiin faayama. Adeemsi gugsii fardaa keessa jirus sirnaawaa fi seera qabeessa. Dorgommii dirree irratti wantoonni taasifaman tooftaa fi miliqqee cimaa nama gaafatu. Gugsii fardaa tapha jaallatamaa uummanni Oromoo jaallatu waan ta'eef dhaloota itti aanutti darbee akkuma tapha ammayyaatti tajaajila hawaasaa kennuutu irra jiraataa jenna. Egaa sagantaa keenya hundee Oromummaa har'aaf isinii qopheeffanne kanumaan xumurra. Waan nu caqastaniif ulfaadhaa nama torbanii nuunaa jedhu horaa bulaa deebanaa.